birrii ishee deebistee fi miti amma birrii isheen ati ittiin si fudhatte sana birrii ishee deebistee fi erga birrii ishee deebistee fi ati intala kana argachuuf itti araaramuu qabda shi itti araaramtee isaa booddee itti maxxantee itti araaramteetu waan gootu goota malee maal ati ishiin akkasirratti hin barre bakka isaa booddee funyaan hin galagashita kanaaf booda bakka ta'uftee xaaxaa tokkoon qabu ani birrii kee asiitiin sii kenna siin hin jenne yookaan asiitiin ani sii kan falaan fiigoo mataa kootiin taluma kana akkan taane naa goote jennan ishi kanaaf adiin latitti jee bakka erga isheen birrii kee sirraa fudhattee latitti jee itti araaramtee booddee immoo isaa booddee hin ganta isaa booddee funyaaniin ishee gatta ishee erga isheen birrii sirraa fudhattee hin dhiisiini garaan laafee finati maaf sodaattaa maaf garaa laaftati laafiin garaa funyaaniin ishee gate isheen birrii tokko siin hin waan ta'eef kanaaf atteetti duubatti hin deebiin sodaate itti laxaa yoo jette malee sirratti bartise sirratti naqaate itti araaramiitti laxaatti jeshi. Akkam lubbuu jirta ani jira nagaa kootii galata rabbii haa ta'u. Maa baddee maa qarshii kee of attee ta'uu rabbii maaltu moo maal saamuna waddaa qoy. Ishii isan dogoggoree fi dhiifamanaaf godhisiin jedha. Akkasumallee dhugaa rabbiiti madaamiin koo biyya nagashuu heddii adiraa kee akka isheen biyya nangalchine godhi. Shama akkam jirtu warransata kiyyaan jira galata rabbii illee baga jiraatanii bakka jirtanitti nageessi faana haa jiraatu viidiyoo kiyya laayikii gootanii na gammachiisuu hin dagatina maaliifi na jajjabeessa karaa keessanillee gammadame dhugaa rabbii hordoftoota kiyya isiniin qaba waan ta'eef isiniin boona yeroo hundaa dhugaa rabbii innaa sagalee aggeeffattanii kaatanii sagalee kan jalqabaa fi kan dhumaa aggeeffattanii kaatanii ani jechuun Imo keessa hin baane akkuma beektan guyyaa tokko mucayyoo sana imo keessa hin baha jedhee viidiyoo ishee waraabe ani garuu imo sana keessa hin baane jechuudha imo sana keessa himan jira akka abbaan mana narratti fuudhe baay'een keessa beektu waggaa lama fixe akkas waggaa garuu erga ani baree waggaa lama malee inni erga fuudhe waggaa 3 olii abbaa ijoollee lamaa ta'ee jira jechuudha ani garuu erga dhagee waggaa lama tarii qarshii kee irratti ergaa turte kan naan jettanis baay'ee keessantu jira ani qarshii koo irratti hin ergine durumayyuu dura karaa biraa karuma isaa ta'e inni fakkeenyaaf yoo ani waa bitu ragaa ta'a keessa jira malee maqaa isaatti waan hin bitee qarshii koo isatti erge hin jiru jechuun fakkeenyaaf osoo waan takka bitee maqaa isaa osoo ta'e kisaaraa qaba jedheen aara garuu galata rabbii yeroo waggaa lamaan darbe baay'een keessan maaf yeroo sin galle yeroo ageessan kan naa jettanis jirtanii yeroo sana mana wayii tokko eegalee akkuma beektan biyya yoo galan immoo mana xumuruu hin ulfaata yeroo sana mana xumuruufis mana koo xumuradhee gala jedhee dhiisee ergisii manni sunis xumuramee inni itti gale niitii isaa fidatee itti gale jechuudha. Haa ta'uuti himaniise maaliifi meeshaa keessa guuttachuu jira manni kun waggaa baay'ee natti fudhate manni suni galata rabbii barana xumuramee jira barreen gaddaas galuuf jedhee maaliifi namoota baay'ee waan nagaa fudhatanii barreen gaddaas galuuf jedhee paaspoortiin na dide rabbiin kun yoo waasii guyyaan kun keeti yoo siin jedhe malee galus du'us deemus hin dandeessu guyyaa rabbi jedhe waan ta'eef maaliif baay'ee keessantu na gaafataayuuti abbaan manaa kee ergis irratti fuuyati maangallee ati maalidha sanadha jettanii inni nama natti bitee natti ergachees akka namni sun na ajjeestu jechuudha warraan beekneef isin himuu jira mucayyoo sagalee ishee waraabu kanaa jechuudha mucayyoo kana namni fide ana warri beektan beektu warra kaaniif himuu jira namoonni baay'een koomentii jalatti maayinni waan jettanii fi mucayyoo sanatu fidee imo sana immoo ergibanee fi ani imo sana keessa jira jechuudha garuu dubbii irraa fuudhuuf jecha imo keessaa siif baheeraa jedheen ture ani garuu imo sana keessa jira jechuudha yeroo isaan sagalee walii qaban mucayyoon hin gadda maannaan jettee ifa manaaf godhii walitti deebinaa qarshii kee fudhattee tanaan jette ani viidiyoos ni hojjedhe ani rakkoon koo maali beektanii nama dhamanu malee garaa laafa dhugaa rabbii isin jedha garaa laafa osoo garaa hirraafu ta'e riyaala 5,500 biyya kanaa baasee ishee hin fidu jechuudha riyaala 5,500 biyya kana itti ergee ishee hin fidu osoo garaan laafu ta'e bakka argee fi bakka bareeda argee fi haada lagattu jedhee ishee fidee jechuudha garuu mucaan sun yeroo sana immiteetuma na gaafatte hin dhufaa wayne bakka biraallee galii jennaan bakka biraallee galuu dideeroon sana mucaan sun asufa malee wayne naan jette dura walii galteen keenya bakka biraa deemee hojjedhaadha
garuu teelaa gortee si bira malee hin dhufuudha. Ani akka isheen biyya natti bitamtee oftee beekuu baadhus rabbiin galanni haa gahu. Akkuma carraa ta'ee ergin baree boodayyuu osoo hin bariin durayyuu anni kiyana sodaata mucayyoo sana. Aniif isheen firaa dhiiga tokko garuu ishee sodaadhe. Akka malee ishee sodaadhe. Maaliifi erguma guyyaa gaafa albeeratti argee jechuudha. Haa ta'uuti seenaa sana isinitti kaasuun barbaadu. Seenaa sana baay'een keessan beektu. Irrarra ishee kan dubbadhee fi namoota kaaniif akka gaaffii hin taaneefidha malee baay'een keessan beektu jechuudha. Garuu sagalee isaa walii ergan kuni guyyaa kaleessaati. Kan isheen ergite eengaddaa ishee irratti hojjedhee jira. Inni immoo kaleessa ergeefi jechuudha. Yoo ishee ajjeestee ani qarshii siif kenna. Akka isheen achis gara biyyaatti natti hin deemne isheetti araarame. Isheen immoo eengadda maan naan jette? Natti araarame naan jette. Sinii galee natti araarame. Ila isaan silkiitii yeroo baay'ee waliin daawwatan. Ani gama rabittiitiin maal jedhee waayifaa irraa balleessi jedheen. Kan waayifaa irraa balleessi jedhee hamminaaf miti. Tarii baay'een keessan ishee miidhuuf naan jechuu dandeessan. Rabbiin argu hamminaaf osoo hin taane yeroo isaan daawwatan sagalee hin dhagawan. Yoo isaan sagalee walii qaban malee jechuudha. Yeroo baay'ee walii daawwatan yeroo waayifaa hin jiru. Warra waayifaa hin jirre garuu wanti gooti. Sagalee walii qaban jechuudha. Jechuun sagalee isaa diirama aga'ee baay'ee takka rifadhee anni kiyya na qorre dhugaa rabbi maaliifi ilma namaa kan ani dhugaa rabbi maa fuutee maa akkas taatee maa qabeenya kootti jiraatte maa mana kootti jiraatte waan akkas akkasii waa isaatiin jedhee beeku hin jiru. Innaa waan isiniin jechuu barbaadu mucayyoo eengadda dhiifama nagaa fattee dhiifama naaf godhii lubbuu itti barisanii lubbuu nagaa keetti akkasii ani gaafasuma shakkee jira. Garuu sagalee isaanii waliif qaqqaban arge hedduu takka rifadhe dhugaa dubbachuuf maaliif ilmi namaa kun jiraachuu makee jibba malee ani dhugaa dubbachuuf kootti jiraachaa jiru malee kan isaanitti jiraachaa hin jiru. Biyya Arabaa kana immoo hundi keessanuu hin beektanii biyya namaa kana keessatti nuti warri biyya Arabaa namaaf ibsaa taane namaaf ifna malee ofii keenya ittiin jiraannu jechuudha. An dhugaa dubbachuuf har'a waggaa kudhanii ol arge biyyaa bahee biyya ormaatti umurii koo fixaa jira humna koo fixaa jira malee dadhabbii kootti jiraachaa hin jiru. Birrii madamosa ji'aan fudhullee dhugaa rabbi isinitti hima. Yoo aramni naalaatti malee yoo aramni kana jettee naalaatti gatii kaardii gatii qibaatii malee damoosa koo keessa dhugaa dubbachuuf isayyuu iyyeenya kana ergi ji'a asii kaardiillee birrii kiyyaan bite qibaatiillee birrii kiyyaan bite malee waggaa hamma kana addunyaan eessaan guutaa eessaan akkas godhaa eessaan akkana ta'a malee guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko qarshii koo itti haasee yookaas immoo itti fayyadame itti uffadhe itti dibadhe itti nyaadhe hin beeku. Garuu isaan biyya isaaniif ibsaa ta'ee mucayyoo makanallee rakkoo keessaa ishee baasee ishee fidee waan kana irratti yaaddacha. An dhugaa dubbachuuf ilmi namaa gaafa alatti du'e hin du'u jechuu koo miti yookaas immoo maaliif jarri kun akkasitti na ajjeesu an du'uun barbaadu ani ganaa umurii waggaa meeqa jiraadha ani akkasi sana jechuu koo miti. Lubbuu harka rabbii jira. Garuu innillee osoo achi jiraachaa jiru ankoota osoo jiraachaa jiru mucitti asiinatti jajjabeessu isheen immoo ammallee diina natti ta'u jechuun ani ko an dhugaa dubbachuu fi ani yoo du'ellee qabeenya koo ilma koo ala ilma qabaan amma fakkeenyaaf namoonni baay'een ilmoo hin qabanii abbaa manaa isaanii qabeenya ala maatii isaanii ani akkasumatti galata rabbi ilmi kiyya fuudha geessatu ala qabeenya kiyya yoo du'ellee jechuudha. Garuu an sodaa du'aa hin qabu. Haa ta'uuti nama tokko haa darbuu fi nama sanaaf jettee biyyaa birrii keetiin fiddee an dhugaa rabbi maal sheemiin na qabanaan amma maaliif ofii koo biyyaa fidee yeroo ishee asitti immoo akkasatti taatu baay'ee takka amma maasiniin gochuu barbaada maasiniin jechuu barbaada beekte an dubbiilee na jalaa badde dhugaa rabbi keessa firgi sagalee isaa aggeeffadhe hedduu rifadhe jechuudha. Kuni kan sagalee aggeeffadhe kan isaan kana duuba odeessan immoo silkiitiin daawwalanii kana caalaadha. Silkiin ishee iyyaatuma wala baqqa maaliif narratti hidhaa waan jiruuf nama daawwale nama bahe nama maal ta'e hin beeka. Anama maal jechuu barbaada maal godha beektanii ani ifa manaaf godha biyya namaa keessatti akkas gootee sana taate naan hin jedhina. Maal godha beektanii ammallee isheen na dhiisuu hin jirtu achiillee innillee jajjabeessuu jira. Maal godha beektanii hin waama guyyaa tokko hin waama waamee hin qaxaqaxa qabe yoo akkas ta'e malee hin qabbanaman dhugaa rabbis ni maaliif beektanii waan kosii tokko bar'atummaa nama taate natti bitamte naannan aarsu bara kosii ani
waan namni keessa baheef keessa darbe hundi keenya rakkanne dabarre ka jedhamuu fi beekaa callisa malee cinooftuu kakaleessa rakkoo ishee keessaa baase ani waan takka namaa godheen nama tuqeen beeku dhugaa rabbisiitti waan namaaf godheen naman tuqwan kan ishee caalaa namiidhe jira nama sanaaf dhiifama godheen jiraachaa jira dhugaa rabbi an nama shantu namiidhe nama shanan sanaaf iyyuu dhiifama godhee wajjin jiraachuu jira waan hin dubbifnu maalii miti garuu namni sun normaal jiraachuu jira dhiisee fi kane garuu hima na gubde dhugaa rabbi maaliif beektani yoo ani dhiise jedhee haa jiraattu jedhee dhiisellee waan isheen imootiin haasoftuu fi waan isheen waliin haasoftu adda kana maal godha beektani qaxaqaxee dhiiga isheen rakkutee viidiyoo waraabee ergaa fi mee haa qabbanawinni an dhugaa rabbi siniin jedhanii aloota koo keessatti nama warree bulleen jaaladhu nama reebulleen jaaladhu nama lubbuu baasulleen jaaladhu lubbuu nama baasulleen jaaladhu garuu kun ofumaa harka kootiin ishee fidee qarshii kiyya baasee ishee fidee kosii cinooftuun garuu har'a gaafa akkasnaan jettu gaafa baqa injiraa miire isheen amma aarii birrii sana baafachuufi amma birrii sana akkam narraa fudhattedha kan ishee gubaa jira naf fakkaata birrii immoo koo fudhe malee ishee waan itti dabalate akka hin qabu dhugaa rabbi isumayyuu dhiisee fi jennaan isheetu lubbuu kootti deemayyuu fuudhe birrii sana immoo dhugaa rabbi hin fuudhuwan sila birrii sana hin fuudhuudhaan garuu isheen karaa lubbuuf teennaan fuudhe har'a garuu akkatti ishee jajjabeessu anuu waasii inni immoo maal qaba yoo lubbuun jiraanne gana waan baay'ee isin agarsiisa biyya galee gana viidiyoo adda addaa isin yoo lubbuun kiyya jiraate yoo akka tasaa naganteen ajjeesu baadde isinii waraaba dhugaa rabbi amma of shakkeeyyu maaliif beektanii ilmi namaa kun beeki karaa si ajjeesu barbaaddata amma ishee shakkee jira dhugaa rabbi durallee kanatti isheen shakku amma ishee shakke maaliif beektanii yeroo hedduu karaa duuba kanarraan ufti karaa duuba kanarraan gibbiin arabaa banaachiin ufti ani yeroo baay'ee yeroo koo diidatti dabarsa gibbii keessatti jechuudha akka tasaa tana rukuttee illee ani dhugaa rabbi badaa nama of eeggatu illee miti rabbi na haa eegu malee in ulfaatti maal gochuu barbaada beektani biyya gashennaa illee namittiin takka nan gashattee turte ammoo sarratanyaan qabu naafaa hojjettu jettee waan godhu wallaaleetuma caal jedhee haa ta'uuti inni illee akka qabeenya qabuutti gaafa softe siif godha maayila jedhu kana dhugaa rabbi sinitti rabbi na haa qabu yoo inni dumbulloo qabaate wanta akka qabu dhugaa rabbi chun namoonni naannoo beektan isallee beektu warra kaan sinii himuu jira amma akkuma isa waa qabu tokko yoo tuftu kana sii godha ka itti jiraatu kooti ka ittiin qotatu ka ittiin fe'atu kooti dhugaa rabbi sinii jira quluuxu mana kiyya keessaa borga nama qayyoo ani hin baafne intaloon kijibduudhaan jettani firoonni isaallee asuma dhaggeeffattu viidiyoo kiyya borga nama yoo ani manicha niitii isaa waliin hin baafne ani uguma kijibdu sinii galee garuu ani akkanatti waan jalallee hin yaadne hamma kanallee hin yaadne namni fide isaanii kanaafuu sagalee isaaniillee dhaggeeffadhaa isiniin jechuu barbaada yoo nagaa taane walitti deebina yoo akka carraa taate isheen nagante immoo ookee rakkoo hin qabu annama qabeenya kiyya aaluu qaba garuu narraa barumsa fudhaa warri namni nuu ta'a fira ufee haa hojjetatu jettanii fira keessan ofitti fiddan diinatu isinitti erga waan ta'eef firri hin jiru bara kana firri kee birrii keetii of eeggadhaa isiniin jechuu barbaada nuti warri biyya arabaa baay'ee gara laafna diina ofitti finna ani amma gara laafummaan koo birrii kooti diina natti fide jechuudha homaa miti kunis tarii qormaataaf ta'uu danda'a mee maal akkan godhu natti hima